Amma Rabbi siin gaafata. Ee na gaafata maaliif nan gaafata? Waan haatee amma ni kakattaa Rabbi siin gaafata amartii tana fuune. Ee ni kakaddanillee na garreellee kaayaan jee bara mana Na kaayi. Awwa deemu kannu. Maal haasofta? Akkas akkasii jirta. Boorsaa tana keessa as keessa gizee san maayikii wanta qabu guutee keessa kunneen yaadu. Ati ani na garree haa. Na garree na irraa dhisa amma beeku bakka ani. Yoo namni si keessaa fuudhes maal laalinati? Yoo namni si keessaa fuudhes maatu ni agarta. Ee jala wallahi wa billahi maal. Jire. Maaltu naagaa? Dhugaa jiruun dubbachuu jira. Hin fuudhee. Adeem boonu baay'ee. Sabaata hin daamu. Sabaata akkam? Ni deema. Eessatti deemta? Amartii biyyi keessa deemtu hayaatti barbaadatu. Quba jala kaa'u deemtaa isa? Sirra kana qaba. Maal jechuudha? Bakka heddummeessa haa heddummeessa. Maaltu naagaa? Si dhageeffadhe. Aboo quba alisi deemna irraa achi. Hin deemu. Maali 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 muudi akkanaa. Muudi akkam? Piraank piraank piraank. Awwa deemsisa. Hayi. Hattu naan jedhaa. Akkam jirtan? Akkam jirtan? Jirtu jirtu baga jiraattan maal godhu deemna irra? Prank, prank nama godhu deemna. Okay, prank godhu deemna. Eenyu godhu deemna ni beektanii? Ismaan. Gizmaan godhu deemna. Mucoo gaayoon beeknes warra TikTok irratti viidiyoo kalee wajjin dalagaa oollee. Kalee gizee adda baanu borsaa takka uffata borsaa si raanfalee xiqqoo hamaa Isiin hattudha. Hattu jechuun deemna gaa gabaabumatti borsaa fuutee borsaa san keessa amartii daawaa jira. Amartii sanummaa si as kana kan amartii kana fuutee takkaa keessaa guutee jettee nutti hin himtu. Maaliif cal jettaa? Ati nama akkanaati hattuudhaa jennee baareessu deemna. Sanumichi yoon daftee otu. Maal akka gootu hin beekne oo ga'uu dhabuu si maaliif beekna? Ni boochisna harree. Akka isiin. Rabbi si haadha qabuuti. Egaa. Kanaaf prank godhuu deemna gaa prank jechuun maal akka taatu walumaan laalla. Idee 2000 keessatti bakka hangasitti amma qalabatii guutee amartii guutee guutee amartii daabaa harkiteen beektuu hin naannoo. Innaa lillaa. Wannaa akkas godhuu deemna gaa'eeti. Rabbi haa jirmatuu fi waan biraatu maal itti jaalata. Waan biraa jechuun sanumaan cinqinaan bakka serious ta'anii. Serious ni cinqinaa moo wallaahi lubbuu asitti naa baate Jechuun kan garuu an kaameraman. Okkottii nama godhuu qabda akkas dhagabeetti. Adeeroo har'a waywaachisu waywaachisuudha Rabbi haa dhaqqabu gaa Rabbi isin garuu warri kaa prank hin beekne namatti hin aarinaa gaa maali prank taphaa miti arrabaas nu barreessin as jalatti nu sin arrabsinaadha. Garuu viidiyoo kana yoo daawwatanii isinitti tole laayikii 3000 Rakkoo nuti qabu. hojjaleefan. Isaan gaariitti laayikii walitti tole. Lakki moo 5000 faa nu godha maal taate? Egaa laayikii 5000 faa nu godha. Akkas. Subscribe godhaa. Godhaa gaawwa subscribe ammaan tana YouTube irraa tijjaarreetii mana adaawaa bituu deemna. Sanii likki daawwadha. Akkanatti tijjaaruun barbaadani. Bakka akka nuti cuccaarru yoo feetan viidiyoo kana like godhaa koppii nuti godhaa. Asumaan nu bara tura YouTube nu kun YouTube faraan haramayaati subscribe tolchaa. Subscribe godhaa. Yoo isinitti tole godha yoo isinitti tole immoo subscribe godha. So kanaaf nu bara tura. Yoo fadhaa dhiisanii baate. Abbaa isinitti tole godha abbaatti sitti kan godhuu feenes deema. Viidiyoo faana laalaati. Koomantii san nama raffisu barreessaa rakkoon qabu. Garuu laakkuma hedduu tuqaa malee koomantii san nama raffisu barreessaa. Indaa'uun maal jechuu barbaadu beektaa namni tokko koomantii 100 barreessaa. Yoo hundeesse jechuudha. Maaliif seetaan Yoo arrabsaa ofii koomantii san walitti qabannee fi gurgurree ni bitamtii. 1 million faa goone. Akkasitti fooqii Adaamaa fi Finfinnee ijaaruu deemna kana. Bakka koomantii 100 nu barreessaa. Gaafuu mucaa waachisuu deemnaati. Nu faana turaan affeerraa keenya qophaa'ee. Alfattiin taasisa. Kaayee walii wal waachisaan baana. Serious gaba. Warra dhiisii maal ta'a? So kanaaf kabajamtoota hordoftoota digital paanoramaa nu faana turaa. Haa subscribe godhaa. Rabbi akkasuma. Waan biraa godha. Waan biraa godhaa. Haya, hai, akkam jirta? Naguma. Fayyuma. Maa akkana turta? Salaam maaliif siin jaa? Haja takka kun tokko. Akkam jirta? Dubbisa yaa maal taate? Hai, khayra. Khayra. Awaara bakka waan daawwatti si dubbisa. Garuu wallahi fardi fi siyaasa. Duraanuu. Nura dhiisa irraa fardi qaba kanaa si barbaadu. Akkam jechuun? Akkam jechuudha? Jechuun gaa fardi hin qabnu kan gattaa. Ariifa nama ariifa wallahi ariifa gattaa. Inni hedduu das jaa akkanatti yeroo. Wallahi dhugaan baanaa sirraa bareedee jira. Waan narraa bareeda haaya takka irraa hin barbuute. Wallahi maal dalee jedhu? Wayin dalagee hin maal jette? Suuraan hin jiru har'a wallahi kophaatti yaa taa'ee seequ jira. Maal? Hayi duraan jiru duraan hin jenne. Haa fardi callaa wayii si gaafadha jeetii yoo agarte jeetiin sin gaafadha jeetii. Maal jedhaa? Yoo agarte jette amma sinaariin osoo naarritti gaa isin wal kabajnaa osuma naarritti naa deebista. Beeytee ni beeytaa maal isiin amartii takka jira. Amartii san si galu jira moo hin jiru. Garuu adaraa ilaali naariin. Si galu. Haa waanuma jechuu feete naa himi likitti. Rakkoon qabu siif hima. Garuu gaafumaan godhu deema amma si galee. Laa ummaan tiyya duraan takka jechuudha. Amartii takka naa kennite. Amartiin san daaba. Si galee maaliif mucaa isaa isii hangafa dhiiraa ana waan ta'eef naa kennite. Innaa wallaahi amartii san akkamitti hin jabeessa soota ammaa tiyyaati. Haleellee uffadheetiin beenuraan gizee qaamni kan nus akka baasii haa inuma jaa. Gin inni waan shakkee shakkee hin beeku gaa maal akka ta'e bakka amartii san fuudheetumaan kalee gaa gizee viidiyoo daleenu san. An gizee nuraan ni buuti xiqqoo ballo ballo fakkaatti beektaa ni buutiiti boorsaa keessa faayinaan jiru. Maaliif faraan amma viidiyoo daleettee na yaamtee waan akkana haasoyta? Tasgabbaa'ee dhaggeeffadhu. Viidiyoos ni dalaynaa garuu waan hin fardiif siin jee annarraa lubbuudhaan hin fardiin sitti haasoo jira. Akkoo maal inni himatu haa duba jedhu. Sittiin himaana dhagaya. Annaa gizee sana amartii san fuudheetiin boorsaa maayikii qabu keessaan kaa'e. Maayikii barbabbannee maal jennee itti dalaguu ture. Hoggaas illee ni jirti. Hoggaan keessa kaa'u. Garuu gizee takka shawaa inni hin turre. Gizee gaddibnu saniin maayikii boorsaa kana keessa kanumaa kana keessa maayikii san hin keenye. Maayikii san keenyee bar maayikii san irraanfannee yoo yaadatte deebiitiin sirraa fuudhee Deebisee kan hin irraanfadhee ati deemuu kaatee na deebise. Annaa maayikii san boorsaa san keessa gizee nuti wanta goonu san keessa jirti amartiin. Gizee fuunee bakka mana gallee bannee ilaallu hin jirtu. Akkam? Akkam? Wallaahi hin beekne ana akkamitti akka na dhibe bakka natti ulfaateetiin tiijoon inni sin gaafadhe jee atis bakka ni akkamiin naan jette ittiin lolte jee. Akkam jechuudha kan hin jirtu. Likki ilaaltee? Likki ilaaltee? Laaleetiin jira barbaadeetiin jira. Gosa keessa eessa? Laal hojii keessa keenya bar naaf laal lolachuu ni buutii naan jee wanta tanaan ni fedhaa bar jeetiin akkan lallaalee miree ni buutii boorsaa kana akkan as jala kaayi naan jee. Naa gizeen keessa kaa'e booda bakka gizeen fi geessinee as deemnu kun hin jirtu amartii. Hanqan takka baddini beektaa waan ajaa'iba ogguma barsi kan nu sanii fi ogummaan sirraa fudhu dubbatteera. Ati yoo namni si keessaa fudhees waan aanan. Hin fuune dhabuu lafa isaan fuune akkam jechuu amma? Hin fuune dhabuu lafa isaan fuune akkam jechuu amma? Haasan daa inaareen haasan jechuu barbaadee osoo hin Maal taane. jechuu feeta amma ati viidiyoo ittiin na yaamteeti ati ammoo waan akkanaa na gaafata. Kun maal rakkoo qaba jechuun kun maal waanuma jiru yoo dubbanne waan qaba. Ani hin jaaladha amartiin tun ta'ummaan tiyya naa Akkoo bitti. hin agarree ani hin agarree kaayoo keessa hin agarree ka jirtullee hin seenillee waan takka. Akkanan jeen gaaf dura maal ol tasa. Ayi na gaafattee emi dhugaan siimu jira bara. Akkas osoo hin ta'in gizeenii fi sikkannu hin jirre gizeen sirraa fuudhu hin jirtu gizee sikkannu ni jirti yoggaas hin jirtu malee yoo fakkeenyaaf ati wayi bakka takka boorsaa illee keessa gizee Hin keenye bara hin keenye. Gisuma sana ol deebitanii fudhattanii kuttanii mi? si keessa illee hin buunee mi? Hin buune akkami bu'a? Atuu kaayee jetta akkami bu'a? Kaa'ee bar keenye bar as keessa jira garuu bar fuunee gizee deemnu waan qas jechuutti eessa biyya jinni fuudha. Akkam duba maaltu fudhu duba? Akkam duba maaltu fudhu duba? Yoo namni si harkaa fuudhe. Waraana dhaggeeffadhu ani amartii haasa'u kana quban qabu nillee hin fuune. Amma asirratti hin jirnaan jee wallaahi wabillahi hin aarutti hin jira. Wallaahi wabillahi hin aarutti hin jira. Sa hin aarin Naa kaasa. ibsi mee ati waanuma jechuu deemtu sana naa ibsi. Hin aarin yaan tanaaf hin laal tanaafin si gaafachuutti eegeedhaa guutuu akkanatti hin godhe. Fattashaa bulle. Bakka Amma waan sun jiru naan jettee gaafa akkanaa kana gaafattu. maal qaba yoo si gaafadhe yoo rakkoo qaba yoo ni fi waan Ani kana si isa keessa. kursii deebisee bar hin jiru hin agarree ani. Ati hin agarre garuu yoo namni si keessaa fuudhee jeete ati wayi silaa wayi waan akkanaa Silaa fuuta. fuudhan kaa akkamitti keessaa bananii keessaa fuudhanii walumaan fuudhan malee. Wallahi hin beekne akkami. Na dhibde bakka akkamitti akka kanatti naaf hin galle garuu ati immoo nagarre waan kana. Ani nagarre kam ismi ati waan hubachuu isa likin naa ibsime amma humaan agarre akkamitti maal jechuu feete. Amartii tana nagarree Hin isin jechuu barbaadee agarree jira. kaayoo kan hin agarree an boorsumaan agarree bakka. Wallahi. Dhugaa rabbi. Oo duba mee akkamtu wayyaa nam wallahi laazim an bakka gizeen dhufe. Oo jechuutu mana sun itti jechuun eegudha. Ani nagarree isin jee bakka. Nagarree akkamitti nagarin? Tasgabbaa'in loon akkamitti nagarin as keessa jiraan gorsan kun. Hayi duba qoy akkam jechuu amma ati fuudhee ishee jirtaa mee karaa gabaabaa naaf himi. Jechuun ati fuudhee osoo hin taane achi keessa jirti si bira guutee miti. Akkami buuti ani hoo hin agarre na bira buutii mi? Wanni kun si bira tureemi. Illooliin kaa qalbiif kana osoo hin taane illooliin kaasa illooliin kaasa lola dhiisina. Ati waan sana ishee An jirtaa. namni akka hin dhageenye fi kophee yaamee sitti ni jira. Maal namni akka dhageenye akkasumas silkiin naa himte irra jiraawuti. Bilbilaan waan akkanaas gaafadha. Maal qaba? Afaan iyyuu tinyaa Gaaffiidhaafi. seenaa. Haa gaafiin akkanaan jirtu. Sa maal ol taate? Maal ol taate? Anuu si kabajeetiin tolaan si gaafachuu jira maal ol taate? Maal ol taate? Aboo dhiisi boonurraa. Haa loliin tasgabbaa hin loliin hin loliin hin loliin. Haa loliin boonurraa. Akka nama fuudhee itti loliin. Maal ol tolaanis si gaafachuu jira. Maaliin keessa godhu? Waan haasoftu laalladhu. Akkam jechuudha? Laalladhu bakka oolchu. Afaan maaliiti? Si gaafachuu hin danda'u waan takka as keessa waan hin kaaye. Siif deebiseensa. Waa dhiisii waan naa deebisnee miti. Naan deebisnee amma. Haa harka irratti fudhatina. Saa tasgab maal olta? Akka nama fuudhee maal olta? Laalamma haa jedhu naan ta'e koo viidiyoo jedhu kenna yaa. Naa duraan mee hin jenaa hin dhufne. Aboo beeku moo amma booda na dhagaya. Gaafachuutti hin jiraa maal olta maaltu lolchise? Si deebisuu jechuudha. Atiitu harka fuudhaa laalachuu jirtaan. Yoo maaliin laalladhee? Maal akkana kan ta'e tuba? Baraan sii fuudha isin jirutti hin jiru yoo keessaa agarte baasii isin jiru jiraame. Inumaa keessa hoo agarte hin agarree hin laallee. Aboo maa naan loltaan akkana taane wallaahi hangaan si kabaju kabaju garuu. Anis si kabajeetiin saafee na fuutee. Kabajaa kana osoo hin taane si kabajeetiin sirraa qaanfadhee suuta jees gaafachuu jiraame. Dhaggeeffadhaan amma dubbii gabaabtuu gara dhaabi amma hin deemu. Haasawni keetiin naaf hin taane ani hin deemu. Eessan deemta? Karatti karaa irraa dhufee hin deemu. Maal wanti kun si keessa badeera. Hin agarree si hin deemu. Atillee na fuudhuu baattu atillee na tutoo baattu namni si keessaa fuudhee jira bakka Namni buusu yoo hin fuudhe tiliga. guutuu fuudha malee kophaa isaa hin fuudhu. Narraa gaddaa beekaa. Awadii si maaliin Ani dhaabame? takka haasawaa akkanaa wallaahi obbo Maa jee jeeti amma dhahaba naan jaata. Hai duba akkamiin siin jaa? Dhahaba sana barbaadama siin kan dhahoo haajaa. Aboo kee akkamiin godha? Bakka haajaa an xiyyaafuu dhahabaa miti waan biraatu an shirjee ol ilaalu. An sana osoo hin ta'in ilaaltu osoo hin taane amartistoota ammaati yaatiin barbaada malee dhaaba maaliin jaa? Wala wala bishaatiif fudhattee na gaafattee. Boorsaa kee keessaan ka'e egaa. Hin agarree. Awadii si wallaahi tu dhaabi. Alaa wajjin lallabu. Waan nama teessee harkaa fi harka daddarbataa. Harka kamiin daddarbalisa? Hin fuune ammaati waan kana. Hin agarree. Kamiin daddarbalisa? Hin fuune ammaati waan kana. Hin agarree. Dalage aya boorsaa san keessa kaanyeeti maayikii ka jiru fuutee kutteen. Dhufnee sirraa fuunee fuunee man fuune. Yaa amantaan boorsaa san boorsaa kee keessa kaa'u. Boorsaa san amartii ummaan teessoo tanaa kan itti raafuu hin danda'u. Kennaa ummaa tiyyaati bar ummaa tiyyaa. Qoy ani wanni as hin galle maaliif na yaamte amma? Awwanni siyaameef dawwalee si dubbachuu qaanfadheetiin boorsaa kana kunoo kanuma as keessa keenyeemi boorsaa san. Anna amartiin tun yoo keessaa buute farhaan akkana akkana na jalaa keessaa buute. Yoo namaa fudhate. Akkam qoy akkam maal jechuu keeti an hamartii miti an boorsaa dhuftee irraa fudhachuu kee malee banneen hin laalle an boorsaa. Aboo an waan akkanaa si gaafachuu illee ni qaanfadhaa. Qaanfachuuf minaaminii miti barammoo an waan kuma qaban takka jechuun haasa'ee kaa. Muudidha wallaahi muudni irraa dhiisaa jira. Muudii osoo hin ta'a ayyaa ati. Haa yoo namni fudhate namaa fudhate hin jettu laaltee boorsaa san bantee maal laalte. Illaa maaliif illaa lakkuma mana kan jetti boorsaa keessa kaa'ee irraanfattee kuttee dhuftee fudhattee bakka. Kanaa jecha Aboo. Haa sabraa jira kana keessa waan jiru. Inumaa jettee jetteeti boorsaa fuutee naan jetta. Allah Inumaa wa ilma hamartii namaa. dahabawii. Wa ilma namaa. Amma akkana faanaan balleeffatiniiti na dhagaye. Faanaan balleeffatini. Faanaan balleeffatini. Ha? Maaltu haayi? Waan isa akkamitti amma waan namni keessa Wallahi hin fakkaattu garuu fudhata keessa ilaalan nama akkana. Ani nama fakkaatu kan miti Amma. miti. Awwa dhiisi boonurraa. Namoonni jiru akkamitti dhagaa waan akkanaa. Hai. Amartii kana gizeen fuudhu borsaa kee keessa kaayamu keenya. Hayitiin jiraame. Hai haa kee dhaabbadhu kee natu Aboo wanni koof hin jirtu na dhagaye. Aboo qalbii na dhiisan. Dhugattiin jira qalbii na dhiisan. Maal dhiisitu maan? Akkas akkasii jirtu. Borsaa tana keessa as keessa gizeen san maayikii wanta qabu guutee keessa hin kunneen yaadu. Ati keessa kee. Haa keessa kaayee gizeen jiru fuutee kuuteen borsaa san maayikii san bichaa miti amartii xiqqoo baasee keessan keenye akka harka wanta hin jenne. Haa hin agarre haa. Hin agarre. Naannoo irraa amma beeku bakka. Yoo namni si keessaa fuudhes maal laalinati? Yoo namni si keessaa fuudhes maal laaluu Eenyu qabda? eenyu fuudhe eenyu fuudhe fuudhe na harka ture borsaan. Akkam jechuudha? Hin jiru wanni Wallaahi billahi takkaa sii fuudhe. Haa sii fuudhee oboo deemoo nana ni loltaasa? Eenyu lala wallaahi wa billahi maali? Waan namni keessa hin jiraanne. Waan anaaf hooggantaa hime aboota ragaa goonee ol gaafannaadha. Wallaahi hin deemtu. Waan isaan irra kaa'ee jirta barka. Akkam jechuudha? Si dhageeffamu jira. Hamartii jettaa sana. Ay nan dhageeffamu oboo jara kaa'u deemta. Ee si kaaya si kaaya. Adeem boon raayisi. Adeem boon raayisi. Maal? Amma faraan yoo sirra dara biraa godhu. Oboo jara kaa'u deemta. Hin fuudhe tamartii sana ammoo. Hin agarree hin fuune bakka. Siinee mi afaan Oromoo qabee toote. Hin fuune hin agarree. Dhagaa baluu deemta. Dhagaa baluu deemta. Ha? Laanaatee wallaahi wa billahi. Akkam? Awa bakka asirri haasee wallaahi si ga'a. Awa zirfii haasoo ni naasa. Awa bakka asirri haasee wallaahi si ga'a. Awa zirfii haasoo ni naasa. Tuna kabaji feetuniisi. Bakka asirraa eega tunoo deemuuti. Aboo deema eessa deemtaa miti haayi. Harkaan eenyu deemta? Eenyu tafa eenyu saraarata tanan? Hin deema. Aboo eeqime eessa deemtaa miti haayi. Eessa deemta? Prank gamas qabee taa'ee. Feetu feetu Kitaaba beeku si feetu na kabaji feetu dhiisi. Eessa deemta? Eessa deemta? Waan namaa fuutee moo hattuudhaati? Waan namaa fuutee moo? Waan eenyu? Haadhi isin irraa. Mee maal yoon naqe? Kafali. Hin kafal. Aboo ni kafalta. Wallahi kafal. Hin kafaluun sin jee hin kafal. Ni kafalta. Waa'ee nagara takka isaaf jecha. An bilbila teetiin sirraa fuudha akkam? An bilbila teetiin sirraa fuudha akkam? Akkam jechuudha? Haa safaata akka nama irraa dhiisu wallahi. Ol kaatu sila. Haa isa ol koo sira. Ol keetiin jira gaa'ee maali? Akkam ta'u? Fidi kaawwan fuute. Laal. Fidi kaawwan fuute. Laal. Jirta. Kabajee lammaa isa dhaggeeffadhee misi. Maal jechuudha? Akkam jechuudha? Bakka irraa gaddaa bee Aboo dhalaadhaatii tasgabbaa'e maali qbo jala ka'uu deemta? Dhalummaa keenya laayin dhalaadhaa jee. Aboon dhalaadha jiitiin si dhiisaati Aboo wallahi. dhalaa jira dhisi wallahi wa billahi. Qbo jala ka'uu deemta? Eessa deemta? Karaan deemmaatu siin ga'e. Eessa deemta? Takka bilbila seetiin sirraa fuudha takka ay. Hoo nadai nadai. Maaliif sirraa waan namaa fuute waan namaa fuute qaanfattaati. Awwa tu. Qaanfattaati. Laal waan asin deemte akka natti. Qbo jala ka'aa kottu qbo jala kottu. Siin karaan jee bara mala. Nakaayi. Aboo deemu kannu. Maal haasofta? Wallahi dimmi si godhaani wallahi ni kannita. Mokkari bee wallahi wa billahi sii dhiira. Qbo jala ka'uu deemta? Qbo jala ka'uu deemta? Mokkari bee. Arraa teeti. Wallahi nama kafa. Waan namaa fuute godhu. Awwa sii bee wallahi wa billahi sifata kana irraa bee. Hin qaanfadhee waan takka waan hin godhin jiru. Waan namaa fuute moo? Waan namaa fuute moo? Waan namaa fuute moo? Dalaga isaa amma. Annaa Irraa gabaabsi dubbii. Awwa waan asitti deemu booduu. Irraa gaddaa bee. Aboo maaliin dhabaa miti deemu? Wallahi irraa gaddaa bee. Maal jechuudha? Bakka heddummeeste haa heddummeeste haa. Aboo waan asitti deemu irraa achi. Faraan naa kan hin deemaan. Kannu. Feetee kan Maal? Bakka boorsaa kiyya naa kan deemti barbaada barbaada. Aboo tasgabbaa'e. Aboo deemu wallahi. Jechuun Ati siimu hattuudha. Ati hattuudha. Eenyu hattuudha? Ana hattuudha? Awwa fidi mee waan kiyyees galchanii si dhageeffannoo balleesse. Maal jechuun maal hin gadhiisa? Hai. Waan namaa fuutee moo? Gallakkisii Hin gadhiisu. Laa wallahi siin dhaa. Akkami mana dhoyta? Akkana si agarsiisu. Ana dhoyta? Si agarsiisa. Aboo tata godhu hin gadhiisu. Aboo gallakkisii. Maali? Deem booda dura hattu hattuudha. Waan namaa fuutee jallatee deemtaas. Hattuudha jettaa. Akka eegaa si. Wallahi deemi. No dhoytaas? Ee siin taa'ee lammatu si oobsuu kiyya wallahi. Waan namaa fuutee moo? Ah piraankiidhaati piraankiidhaati Aboo dhaabbadhu. deem firaankiidhaan. Ah piraankiidhaati. Afaan guddatee dahama naan jetta. Egaa Aboo deem wallahi. piraankiidhaati waan namaa fuutee kira godhattaati. Waan namaa fuutee kira godhattaati. Amma suuti naan jetta asasanu. Aboo na dhiisi shawaa maal barbaada. Oh piraankiidhaati. Sanyii badduu. Oye jettee wayi waatta. Ah, Hin barbaaddu bakka keessa. Aboo deem isaan barbaada. Bakka keessa egaa. Ah piraankiidhaas hin jechuudha. Akkam jechuudha? Ilmoon ta'a. Tasgab, ah wallahi piraankiidhaas hin jiru jira. Dura dhokochuu jira. Achi gamas gama duubaasan jira. Duraanuu wal fakkaattii wal barbaadii jette Oromoon naga lakkisi moo ishee. Awwa dhaabbadhu. Eh brother, eh. Haa deemis deem. Deemis. Maali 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 muudi akkanaa akkanaa. Muudi muudi akka piraank piraank piraank. Haa deemis isa deebisi ati bara. Hattuu qalabatti. Haa shanii baduu wallahi. Attu taatee jirta, baatu taatee jirta. Ah egaa. Laaftummaa lakkitti nagarre wallahi. Akkam jechuudha? Haa wala dhugaa. Haa wallahi. Hundaafuu piraank taatee jirta. Haa raawusaa. Maali nusa? Wallahi waan akkanaa sirraa waan isa kana dhiisa kana. Ana. Haa ishee ati. Ay faaf jetta sasaru. Faaf jetta ammas fuutee jirta fidi waan fuutee waan fuutee fidi. Ila jeeshee keessa naa fuudha. Bagaan Silaa fuudhe. dhugaan fudheetiin badaa'u. Maal jechuudha? Firaankii miti, firaankii miti. Aboo piraankiidha fuutee jirta. Firaankii jettanii warra qalbii namaa dhaabdan fira dhaaba. Maal jechuudha? Sitti haa dhaabu. Hattuudha moo? Hayi, hattu naan jeenaani. Narraa Hattu miti hattu miti. Bakka yeroo piraank taatee jirta nagayaa miti. Nagaan. Subscribe godhaa jechuudha. Subscribe godha. Ammaas nama rabsinaa. Likes Hattu godhaa naan jechuudha. jeenaan. Likes godhaa jechuudha. Likes godha, subscribe godha. Okay. Saqqala. Godha, mas godha. Akka onni na saqqalanitti saqqala. Onnee maaltu sasaqqalame? Wallaahi qalbii Silaa dhugaan fuute. Badaani, ni badaani. Ni raanfatin.